Maqaddaa jidduu kaanee rafnaa naan jette. Jennaan. Anaan siin jee kana. Eessin naan jedhe naan jennaani. Haa manaa garte moo anaa siin jee. Siman naan Mee dura dabaabaa dubbiin. jedhe inni irra dabaree naan jedheen. Way natti siqinii yoo waltu yeroo Ramadaana kana hin ta'u achi siqii rafee naan ufuma inumaan natti siquu eegaltee bara. A'uuzu billaahi. Na erga kutaa. Awwal maraasmee. Maali? Maal? Maali kun kasi bira ciisu? Haa. Kun maal? A'uuzu billaahi min shayxaan. Akkaan argine gattaa a'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim adumaa lakka akumaan manaa gabbautti eegalte. Maali? Maali hanqaati manaa gabbaatu eegu. Ol ba'e ol ba'e ol ba'e nama astaghfirullah tumaal kama dur bira ciisaa tumaal. Eenyu biraan isaa jiraan? Eenyu os fide isaa? Na qabatta. Na qabataa? Akkaan nama. Sirrii mana dhiisee kunneen. Argine ol ba'e ol ba'e ol ba'e taa'e ol ba'e taa'e. Haji! Haji! Ol ba'e ol ba'e ol ba'e ol ba'e kamaan. Haji! Akoo! A'uuzu billaahi min shayxaan. Irra kare ala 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 utuu hin tamu diitee kai mee kai argine. Mustafaa gowwoomsite kai mee boo. Wow! Shee! Abboora fettanii amma mootii diitii qotan Mustafaa dhiqachuu. Maal kun maaliin kuma qabaan? Maalis haa kuma qaba? Shee! Ifii bunaa biraan dhiistee kutte. Maal? Ati yoo kana fide isa moo? Gattaa argine gattaa mootii diitii qotan Mustafaa irratti qabatanii. Maal asii gootan abboo? Nama qaba. Maal asii gootanii siree namaa irra? Ha? Maal ta'a? Siree namaa irraa maal gootan jedhee? Mana kiyyan dhufinii yeroo fedha sin jedha abboo. Maal ta'e maaltu godhe? Keessummaa mana kiyya dhufnaan dhufte yaaqii akkuma darabaaftu ol shunquu. Ani isaan keessummaa mana kiyya dhuftu karaa karaamaa. Ama maaltu godhe mi'aaqee? Lees dhuftee bira ciifta. Bira jiifta. Maal yeroo Ramadaana. Dhala yeroo Ramadaanaa dhiisee. Laa yeroo Ramadaana dhufee ani mucoo rafu jirtu ani dhufeetu bira rafe maal balleessine? Maali bira Ramadaanaa bira rafanii jiru yaayyoo ciisanii. Maal yaani akkana yaani achiisummaa maal badii qabate kan biraa? Isi si bilbile. Laa laa isi amma dawwaleeti akkana godhee si mate moo maal? Mijoo si bilbileef immoo. Siif inni nuuf ilma narra daleedan. Ala ala mootii. Akkamitti ol seenee inni kun? Ati mana dhiistee kunne. Tuba balbala banaa si Keeffatti balbasii balbala banaa dhiisee keeffatti ol seenee jenna rafa inni. Ati nama hedduu kana gachuutu. Argine akkuma itti Dura adii sana haala kanaa. Akkuma hangafa Laa ani kan amma odolanii mijoo. Wadalene bahe na beekaa waan ta'eedha. Isi bagaa hodhu ani yaani ani si odolanii ammas. Na gaafattaatu. Na gaafatta. Waa dalaguu osoo ta'e maal maal sabna kee mana kana akkamitti dhuftee ciisuu dandeesse? Eenyu waa sirraa bane? Akkamitti ol seente? Ulaa qulfii qabare yoo seenee ciise maal rakkoo bare moo? Haati rakkoo. Koo dhalaan mana kee dhufnaan ati jala dhuftee abboo maal haarisooyiti? Amma maaltu godhe adamma. La Laa hin naa maal ta'e maal? Maal la la keessummaa mana kee dhuftu kalaas salaama jedhee bara. Manni kee kabajaa fitate kalaas. Namni nama mana dhufu guyyuu kalaas amma. Yaa ati dhageeffadhu osoo atu bar fiddee dubartii naan fiddee hodhu yeroo kanaan waan hin taane dalgi naan jette anuu akka taane beektaa. Maaliif si fidan? Maaliif si fidan? Guyyaa ta toon toon ofii dhuftee jala ciiftee kunoo akkana kunoo isii kuma hin qabne maqaa nu baafta takka. Taan jaarsiseetu dhufee waa jedhaan yaa kii maal ogummaa nurraa feetan abboo. Isii kuma hin qabne. Egaa. Ati kuma hin qabdu. Maal kuma qabdu? Yeroo anu sin hin garre. Inni akka reerri bitti jira. Ulaa yoo kana jala mana eenyu siimi. Laa sirraa bane ulaa arrabatti jira maaliin kuma qaba? Ila kun ulaa waa akkatti laa ilaaha Anaa sirraa bane? laa ilaaha illallah maal ubbatu bartee. Namni yeroo kana. Anaa sirraa bane? Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Si jalaa bane qawla maa. Eessatti ulaa jala bane? Yaa akii ufina jala bante obboleessi. Ani sumaa harkuu kiyya ammaa harkeessitu ulaa jala bane. Yaa akii dhageeffadhu. Oseenee ulaa irra ulaan cufaadha. Yoo amma dhugaa beektaa Dhugaa beektaa kijiba beektaa? Dhugaa fedha. Dhugaa beektaa malee oseenee ulaa alaa banaadha. Yoo oseenuu kana dhadha'u isii rafu jirti. Eenyu naan jette. Anaa jedheen ol kaatee na jala baantee deebitee rafte. Rafuu jennaan eegootti rafee naan jette. Daanii hirriba keessa jalaa bante moo akkami kaasa? An duuba maal balleesse maktabni cufaadha achi seenee rafuufi sun cufaa waan ta'eef rafuu dhiifama wajjin wayii na Yaa Mustafa. Obboleessi rakkoo qabuuti koottu Isa rafee. dhaqina badan dubbii isaa badan. An gisee tara inni ol seenee humbee gurra. Ammaan tana harkuu kiyya maal taate hedduu takka irra badde maal tan qaamni kee kun bakka takka hin qabu rifaa turaaye. Laa ilaa mucaa godhu maal godhu. Laa laa amma wasuullee amma Mustafaa dhageeffa. Mustafaa arginaan amma yaani dubbii shawaduu akkana kana. Dubbii ishee badanaa kan dhugaa dubbaa jiru dubbii si harkee hojii mataa nutti hoomee si harkee. Keeffatti akka naan jettaan. Dhuguma jirtu dubbadhu. Isin lachuutu bilbila irra dalaguu jirtanii mee. Argine gattaa bilbilaa mana kee mana kee kabajaa qaba. Kabajaa qaba manni kee. Hai keeffatte waan akkana naan jedhan naa turaa raabana. Akkam? Hirriba keessa irraa bante yoo kaa maaltu beeka? Yaa akii waaqatiin kana jala bantee inumaayyuu Akkanumaa kanaan jeemee. Dhageeffa. Safaanii mee irratti dubbatinaan. Maktabni cufaadha jennaan kootu as rafii rakkoon qabu naan jette. Ati hirriba keessa jalaa Maqaa dhageeffa maqaddaa jidduu kaanee rafnaa naan jette. Jennaan. Anaa siin jee kana. Eessin naan jedhe naan jennaani. Haa manaa garte moo anaa siin jee. Laa siman naan Mee dura dabaabaa dubbiin. jedhe inni irra dabaree naan jedheen. Way natti siqinii yoo waltu yeroo Ramadaana kana hin ta'u achi siqii rafee naan ufuma inumaan natti siquu eegaltee bara. A'uuzu billaahi. Obboleessi kiyya rakkoon qabuuti. Makaddaa jidduu kaanee rafnaa. Anaa akkasii jee. Dhageeffa hin fixadha. Rafii naan jette. Yoo an xiqqoo rafee onnaa jedhe ofumaan as siqu eegalte yaani onna narraa siqii ofumaan jedhee onnaa jedhu ati osoo hin turin dhufte. Ati maa akii dhalaa yoo mana argitu leeshu seentee ciiftaa yoo leeshu. Yaa akii inni kijiba jechuma isaa ta'uu saddaqin ni oona malee inni kijiba maal taate kijiba kana kana abuuti maal taate. Yaa kijiba. Ati muslima maal kana kijibda. Dhugaa dubbadhu kaawwama Mustafaa. أعوذ بالله من الشيطان أنا أمك جلست كجيبة بيو كجيبة كنا أفراد ما عليكني Yaa fi wanna ما عليكنا مصطفى Aboo mijeeyoollee na إسلا جوتو أنا إسلا جوتو أنا إسلا ما أبلو تنجرو والله Maal isin nama inni nuti si bira ciisee seetamu mucaan yaa akii akkanuma yaa hajjii koo itumaan irraa feetele yaa akii. Mustafaa ati qoyee. Keessumaa mana kiyyan dhuftu abboo maal taasisa? Amma seena jala bantee warra finaa jettu badii qabamu. Ana ulaa ana waati mana jirtu see ulaa wayin beekaa qo'an. Guyyaa tokko bittiitee santu dhufee daa'ima taane iyya maraatuu san jaartitii yemmuu maal La amma la akkuma dura taa'attu asii geetaa asii geetaa maam achi. ما نسيتك La koo asin. ما أنت يسوع Na irka kutaa. أول مرة أسمع وصفاني مي Abboo maal taasisa jechuudha. هاي Ma Abboo maal si goone maal si goone mee? Amma argaa tan godhini. مي أما ما أسكت أنت برنامج Asii koo asirraa maal na irka tee waan jirtu. أما يمنا برباري سام مويسا Na irka tee waan jirtu. La na irka tee waan jirtu. Dhiifama yaa ona tokko mana kiyyaa dhuguma dhiifama. Ati dhugaa mana kiyyaa amantee dhuftee mee? أيوة Hajji maal taate? Maal ta'e koo. Taa'e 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 mee hin dhaabatin dhiifama. Yaa akii ulaa kana cabsee useeneen. Abboo maal si goonaa jedhe maaluma ofirraa si goone yaa keemu? Bira dabarsitan kaaboo. Ana ulaa kana cabsee useeneen buleessa. Leesh mana namaa dhuftanii ani nama keessummaa namaa. Yaa akii mucaa tana dhageeffa ulaa duubatti qoloftee kuttemi. Ati yeroo deemtu ulaa kana qoloftee kuttemi kun. Abboo qolofee ulaa maal qolofee Dhugaa osuma nama hadhootu liqimsan jaalala. Osuma si hadhootu galii ibsi. Qoloftee kuttemi kun tara qoonaan. Kan qolofee kutee si. Eeyyuwaa qoloftee kutte alhamdulillah. Isinis qulfii ni qabdi maktabni immoo cufaadha. Yeroo dhufu ulaan darajaa banadha. Osseene maktaba seenu yoo jedhu maktabni cufaadha. Siin mana jira jedhee ulaa dhadhee ol kaatee raftee jirtu. Tamam raftee. Dhaggeeffadha boor na jalaa bantee an dubartii argana an mijoo akkam jee nagaa gaafadheetuma isii ol deebitee jirti. Maktabni cufaadha. Dhaggeeffadha. Dhaggeeffadha Mustafaa jennaan dalagaa deemanaan jedhe. Maktabni cufaadha akkamii jennaani koo asumarraa rafii rakkoon qabu tiraasii jidduu kaanee rafnaan aan jette. Tamaan jedhee ol deebi'eera. Diqqoo ta'e kumaan si dhugaatu jiru. Ay narraa siqee jedhaa jedha. Usuma kadhadhee kana. سافر ما أنا أسوي جرتها كوي تكفر ما أنا سرعت ما شنو كبتاكم Yaa maal kijibsaa? لا إله إلا La la kun natti kee maal bila la. أنا تك أنا ستك Amma akkana mara bisu. Dhageeffa amma ati humna akkana mara bisu fuula achi gargalte kan jedhu jiru dura namni akkasii bara mee gaafadhu meesii. Maa sobda kun si gira akkuma. يا مصطفى أنا كجيب قربان كن كجيب والله أنا كجيب قربان كن استغفر الله والله أنا كجيب. Daa hajji. Osoo isiin si hirkattee hawaasi dhiira ana mana siimaa mijoon tun. An jalaa si qaba. Isiin na sitti an jalaa si qaba. أتو وقتي وقت رمضان دي مالك والباترين نتنا خلاص. Kagaa mee ture. مالك والبات. An diqqoo hirriba na qabee guuru maqtaan an dura rafuun إني بس cufaadha. وقت ولا رفتو. Eessa كيف ما دبرت كده الباترين سوى جانو بيجي تروح بيجي تروح تروح تسيو ولا غيرني. An balaa qarra wanti. كجيب نقطة هم مالك. Amma maal balleessanii qaba maal balleessanii wal bira ciisu wala malee wayi badii nu balleessanii. بدي بدي مال مال في نادي فولا سرابن أنا ولا سرابن سيم مصطفى. هاي. ولا رابن. Mucaan La la amma na Ay waan hundee irratti mun balleessu ofii kaatee jira wanti. Yaa akii ulaa yoo bante yeroo san dukkuu keessa jirti mijoon dukkuu hirriba irra jira. Lee dhuftee bira ciiftee jedhe bala. Ayyoo bira ciise wayi tuqee mucoo kana yaaki. Inuma ofii na sisitee mucoo. Ay. خلاص واني جولا. لا إله إلا الله. Amma inni dhugoomse. Inuma yeroo Ramadaanaa jedhee jalaa usuma si qoosiin lafa yeroo tokko kufeeyyu. Maal jettaa kan? Kuftee iyyuu mee? لا إله إلا الله. Kuftee iyyuu maal? Namni osoo ani yeroo hundaa bakka hundattuu osoo dhugaa dubbate maal dubbate jedhe. Amma isin si argina akkana waan akka hin beekne laa ilaaha illallah. مصطفى إذا كان نكا تاجين يوم مسلمة نكا تاجين. أنا ولا ربنا في Ni أنا. kakadhaa akka waan barbaadanii si na fida quraan. لا إلا أنت مسلمة. Maal أنت fida? مسلمة متي. Maal fida? أنا لا قرآن عليك فدا مسلمة متي إن دوار ربي. Meesh kakattan amma na siima eega silachuu kakattanii. Ay maal egaa roorroo adii na akkana na deemtu ofirra hin jettu. وصدروا نبدي يوم الجفا. والله من إرادة ممكن ممكن ما كجيب أنا ربي وقاوة. Ija soogiddaanii jira gattee akkana haasoftu ofirraa buleetii mucaan fayyaan qabdu. La dhuguma akkoo. La amma. Yaadni itti dhageeffadhu. Dhugaa jiru dubbadhu dhugaa jiru. أنا واجب تبدو. An dhugaa jiru أنا dubbadhu. كا كجيب تبدو بقول واجب تبدو. أنا قبضت كجيب نديد. ما إسلا شو تاني شكيت إن جرا. Maal na sheekite? والله Amma na sheekite kana maal bijoo mana beektu? Anna beektu? Osoo maaliif itti himee maaf كيف gaafate? ما خير فاني. Yaa kii jaartii takka rabbi mataa nama mataa fayyaan qabne itti inni godhee guyyaa guyyaan mana ariiti. Waan gara deemu qabu jennee tuma nullee istiidiyoo kana bulii maktaba kana bulii jenneen. Laala dhageeffadhu sanii miti. Amma kala dhiifama naa godhiiti. Amma koo asii gama wal barana. Kono laala ammaan tana iyyee. Gartee Mustafa. Akii amma wal barachuu keessan. La yeroo Anaa badii jira moo isaan badii jira moo Mustafa? Yeroo Akka duraa wal bariinsaa yaakisi baruu feetu ijoollee takka jedhe. Yeroo isaatiillee mana jirtu jedhama waluun barra yeroo dura seenu san. Amma wal baranna illee kala waan sana dhiifama illee nu godhe waan. Maaliif wal barattan? Mana wal. Haa ta'u isaan dhageemee qabna. Maaliif wal barattanii? Nama wal barachuu matii qaba. Leesh maaliif wal barattanii? Maaliif si barattanii? Nama wal barachuu maal matii qaba abbaa? Jaartii shammoo yaa qabda baroo. Een. Siga. Sinna fuudhe. Haa, sinna fuudhe. Atam isiin mucaan kun jaartii qaba jettee gara kee karaa wasitti Maa isiin beekte daa nama muudii. Maal namni kana namni kabajaa qabne yookiin waan akkana asii fi jaafar immoo osoo biratti Mustafa laa. Maal akkanii? Haati koo asii keessa. Aboo nama haasuma afaaniin. Soomta. Maal ta'e inni? Soomta silaa abboo. Maa harakata goote? Soomta silaa. Laa maa harakata goote? Soomta iyyuu jedhe. Ammoo. Dhiirri taate malee silaa dubartii taate kan si godhu wallaahi. Diisi diisi. Ati moo? Ee wallaahi kan si godhu silaa. Dhiira keessoo taate ofirraa sinna warra tumte. Yaa bosi. Jaartii isaa tokko bira Yaa bosi dhageeffadhu nama asirra malee aganaa sagalee ol kaatanii taa'u takka. Hayi. Dhugaa nama jiru kanaan malee silaa. Mee maal haasa'u jira jedhii maaliin balleessu jira jimee keessa gaddee bilaalimee mush anaanaatu naan nama akkasii dhimma waan ati jechu jirtu kan. Anuma takka. Ulaan irraa bantee na jala siitee maal irra taatee anaan nama akkasiiti nan beektu gaa garuu ati. Nan beektu. Maal kijibni guddaan kun amma bar Mustafa yaaddu kijiba isaa agarteemi. Na bira siqqee osoo na bira jirtu. Yaa amma sanii miti. La amma ka amma bar isa bira jedhee mee qoonna bira taa'ee isinis hin jedhee rakkoo dura taa'u jiru taa'ee isin jedhee maal balleessitu. A'uuzu billah. Amma sila juula si maaji ati deemme kanas. Eessa deema boo? Yaa kimmee maktabni banaadha. Maktabuma baseeni mee rabbii keenya. Koochee nami. Akkaanaanii fi Maal ta'e inni? Nama kabajaan haadha buuban. Maal abboo? Maal jechuun maa mijoo gattaa deebii taa'e. Kai bai abboo. Kai. Walumaan baana. Namni mana nama mana ofiitii waan waan hin jedhu jechaa isaa na kabajaa eeggadhu yaa abboo. Yaa kii waliin baana yoo baana. Eenyu wajjin? Isii waliin. Yaa abboo mijoo na isaa bultu dha baatee isaa bultu isaa ta'e mana gasiiti. La achi waa gaafachuudhaan. Hin gaafatin. Maktabatti. Hin gaafatin. Hin gaafatin bayyee gara isaa. La wama isii asi sobdee kan achi gaafachuudhaan. Hin gaafatini. Takkuun ayyoo rabbii. Kana Mustafa. Abboo kai kai me bai. Karma ajaa'ibaatu inni. Kai me kai kai kai. Takkuun ayyoo beektaa. Kai me. La ilaha illallah. Maal abboon na qaroo. Maali? Maal akkana Mustafa? Sadi jalaa bane bilaa. Hoolaa jalaan banne kijiba gurguddaan deema gurbaanni wallaahi billaa hoolaa jalaan banne. Laa jechuun karaa tokko kuusi jiraattee. Wallaahi wallaahi hin beekan jalaan banne abadan. Dhubeen bane qaba. Ammaatti beekan nama banne. Nama fayyada ta'e. Ammaatti beekan nama banne. Anna ajaa'iba na ta'uu jira maa taate. Tokko qulfii qaba mucaan kun. Mungkin yang kursi beekan macam nak ammaatti beekan sini wal beeka. Sintuu hin hime. Laa nutu neeni. Takkee. Aywa kijiba keessatti hin jira yeroo inni ol seenaa fi nama biraa raabnee fi maalitti beekan riba keessatti hin jira asiran. Ani waan dhageenye. Waa takka na dareen. Ati rakkoon kan waan rakkoo baannaan kaasintu hin jechuudha. Inshallah khayra tamarmaa dhiifamallee haa deebii ciisi. Natu wal faama yaani waan godhu nabbee kanas siima. Oi.